yeroo ammaa kana hawaaratu jira jechuudha. Baay'ee hawaara kaaseetu qilleensi jijjiiramaa jira jechuudha. Baatiin ho'aa seenuu fi obboleewwan keenya kanatti ho'i yoo dhufe rakkoo akkamiitiif saaxilamuudhaaf deemaa jiranii. Yeroo qorraayyuu rakkoo adda addaatiin kan akka cittootiin dhukkuba adda addaatiin saaxilamaa turan. Sababni isaa namoota 300tu kilaasii tokko keessatti hidhama. Afurri uummata kanaa hogga waldha'ee ni ho'a jechuudha. Gaafa isaan mukayyafatti banan, gaafa isaan qilleensa mukayyafaa sana itti bananiif qilleensi mukayyafaa sun dhufee wanni isaan irra ciisan sifiltii waan ta'eef baay'ee qorra jechuudha. Yeroo baay'ee qorra yeroo isaan ofirraa cufsiisan immoo ammas afurri uummataa kun waldha'ee baay'ee to'aa jechuudha. Rakkoo kana hundaaf bifa kanaan saaxilamaa deemaa jiru. Baay'ee rakkachaa jiru. Rakkoo guddaa keessa jiru jechuudha. Guyyaa guyyaatti yeroo isaan rakkoo isaanii achi nutti manu nuti warri ala jirullee xiinsammuun keenya cabaa jira jechuudha. Kanaaf mee obboleewwan keenya maal argitanii callistanii? Obboleewwan keenya kun achitti miidhamaa jiran dhala namaa miti, ilma namaa miti. Maaliif isaan kana sagalee isaanii dagattanii jirtanii? Kan jedhutu yeroo baay'ee gaaffii natti ta'a. Nuti biyya kana keessa teenyee obboleewwan keenya sagalee ta'uudhaaf dhiibbaalee adda addaatu jira, rakkoolee adda addaatu jira. Waan nun dubbachisne hedduutu jira. Biyyi kun biyyi dhalli namaa keessatti kabajamuu miti. Keessattuu dhala keenya akkan kabajamne kan godhaa jiru lammiilee keenya, mootummaa keenya. Osoo mootummaan keenya ummata kanaaf garaa laafee, osoo mootummaan keenya ummata kanaaf yaada ta'e, biyyi kun guyyaa tokko ofirra bulchuudhaaf fedhii tokkollee hin qabdu jechuudha. Ummata kana gara biyyatti deebisuudhaaf fedhii guddaa qabdi. Rakkoon eessa jira jennee yeroo baay'ee dubbachaa turre. Yeroo darbee muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmad paarlaamaa irratti gaaffii uummanni yeroo dheeraadhaaf mootummaan gabbee maaliif dhimma uummata kanaa ibsa kennuu dhabee? Maaliif rakkoo uummata kana galchuu dideef? Rakkoo diinagdeeti moo uummata kanatu saba Itoophiyaa miti moo? Maalumaaf mootummaan keenya uummata kana gashuu dide jedhee uummanni karaa garaa garaatiin gaafataa ture jechuudha. Mootummaan afaan ziippaatee gaaffii tokko gabbee rakkoo uummata kanaa maaliif akka galuu didan himuu didaa ture jechuudha. Sababni isaas ummata kanatu ofirraa galchuu dide yookaan diinagdee dhabne jechuudha fi biyya Saudiitu maallaqa hunda dandeessee gara biyyaatti ummata kana deebisti. Dhaggeeffadhaa. Ummanni biyya kana xiyyaara nama deddeebisu har'a osoo hin taane waggaa 30 ol qabdi jechuudha. Lammiileen keenya waggaa 30 ol biyya kanatti godaanaa turan. Yeroo isaan biyya kanatti godaananu biyyi kuni xiyyaara lammiilee seeraan ala biyya isaanii galu deddeebisu qobumatti qabdi. Qobumatti keessee kan isa balaliisu xiyyaara isaan deemu kan lammiilee kana gara biyyaatti warroota daangaa cabsee dhufe keessattuu akka Somaaliyaa, akka Itoophiyaa namoota akkasii kana seeraan ala daangaa isaanii cabsee dhufe kan gara biyyaatti deddeebisu xiyyaara bilaasha qobumatti qabdi jechuudha. Ummata keenya kana waggaa 30 ol biyya kana keessatti yeroo qabdu guyyaa 3 guyyaa 4 ittiin fudhatu jechuudha. Xiyyaara guuteennaan dhaqxeedhuma booleetti naqxee deebiti jechuudha. Hammas kan daangaa cabsee dhufe ammas qabdeedhuma ofirraa deebisaa turte jechuudha. Isa dhufe inni qabamee gale yoo barbaade deebi'ee immoo riskii isaa amma riskiin isaa jirtutti hin carraaqqata. Maa dhuftellee namaan hin jettu. Maaliif 3 deebite, maaliif 4 deebite hin jettu. Kan gisee 15 gisee 20 biyya kanatti deebi'ee riskii isaa carraaqqatutu jira ture. Maaliif biyyi kun ummata keenyaaf dhugaa dubbachuuf biyya baay'ee ummata keenya fayyadde. Biyya baay'ee biyya keenya irraa iyyummaa jijjiirte. Biyya baay'eellee biyya keenya jaallattuudha beekadhaa. Rakkoon eessa jira? Rakkoon lammiilee kanaaf kabajaa kan dhabe abbaan nama tokko maatii nama tokko keessatti abbaatu hoggana. Mootummaa keenyatu bifa kanaan nu gate yoo jenne kun waan nama sobsiisu miti. Fakkeenyaaf kan mootummaan keenya nu haa fuudhu jenne iyyaa jirruuf mootummaa irraa biyyi kun waraqaa tokkitti barbaade. Lisbaasee waan jedhamtu. Eenyummaa isaanii zeeginnatii isaanii mallatteessee lammii kanaaf waraqaa tokkitti kennuudha. Biyyi sun sana booda foormii guustee gara biyyaatti darbuudhaaf qophiidha jechuudha. Kan isii waggaa tokko ol biyya keenya gaafachaa jirtus isuma kana qofiteedha jechuudha. Waraqaa tokkitti nuuf kenna, lammiilee kana hin gashina, gara biyyaatti deebisna, waraqaa eenyummaa isaanii mirkaneessu nuuf kenna, nurraa fudhaa, nurraa sarakkabaa jedhaa jirti. Biyyi kun xiyyaara ofiisiitii feetee fedhii mootummaa keenyaa malee raqxee boolee qubachuu hin dandeessu. Maaliif? Seeraaf heera jira jechuudha. Kanaaf rakkattee ummata keenyaa wajjin warri ummata keenya mana hidhaa keessatti eegullee warri mataa dhibamaa jira jechuudha. Rakkoon lammiilee keenya yeroo adda addaatti mana hidhaa keessatti mudata jedhamu reebicha adda addaa irra gahu rakkoon nyaataa maalirraan ka'ee jedhee ummanni keenya waan irraa hubatu tokkotu jira. Ummanni keenya gaafa nama 10 nama 20 ga'e hobjeeqa wal jeeqa.
keessattuu poolisoota biyya kanaa baay'ee mataa dhukkubsaa jiru mana hidhaa keessatti. Sababni isaa ummanni keenya mana hidhaa keessatti yeroo rakkate waliin dhaga'u hirrabbasha ulaa reeba xiinsammuu isaa tuqamee jira waan ta'eef rakkoolee adda addaatiif isaan gaagama jechuudha. Biyyi kun aariirraa waan ka'e hirreebanii irrukutanii uccoo irraa guuran jechuudha. Maaliif? Osoo mootummaan keenya irraa fudhatee biyyi kun guyyaa lama of keessa bulchuudhaan fedhii hin qabdu. Fedhiis godhataan ture. Har'a miti kan isin gashaa turte. Waggaa 30 ol ummanni keenya biyya kanatti godaanaa ture. Kan qabde seerumaan safaaraa isaatti waamtee yookaan ambaasiitti waamtee gara biyyaatti deebisaa turte. Gaafa guyyaa lamaa guyyaa sadii foormiin guutaa xiyyaarri keen guutaa boolee geessette jechuudha. Kun rakkoon amma gaa jiru eessatti mootummaa biyyaa biratti. Mootummaan biyyaa informationii sobaa fudhatee fakkeenyaaf dheengadda paarlaamaa irratti maal jedhe izaa wusti gadaa yaalla alle ibbalaal jedha. Nama ajjeesu jira jedhamaadha malee waan qubarraa qabu hin qabu beeka. Waraqaa isatti dhufe dubbisaa beeka. Achi keessatti immoo leencoon baatii afaan banee keessa taa'ee dhaggeeffata. Maaliif magaalaa Riyaad kana ture leencoo baatiin ilma Oromooti. Obboleessa Yusuf Baatiiti. Yusuf Baatii jechuun qabsaa Oromooti. Qabsaa Oromummaadhaaf qabsaa Oromoodhaaf jecha lafee isaa dhangala'aa dhiifama qabsaa akkasiiti jechuudha. Na of koshaa buleewwan kiyya. Kanaafi dhiifama isiniin affeera naaf kolchaa xiqqoo sinaa obsaamee aasaa kiyya ofirraa baafadha. Kanaaf muummichi ministeeraa dheengadda paarlaamaa irra taa'ee namni achi keessa jiru nama ajjeesuudhaaf leenji'e nama rakkoo adda addaa hojjechuudhaaf achitti leenji'ee dhufaa jirutu jira jedhamaa jira. Kanaafuu lammiilee kana adda baafannee Itoophiyaawwan isaanii mirkaneessinee gara biyyaatti deebisuudhaaf irratti hojjechaa jirraa kan jedhu miidiyaa ummanni keenya dhaga'u yookaan gurra ummata keenya baadiyyaa keessatti ummanni keenya raadiyoonii dhaggeeffataaf televiziyoona illee hin qabu. Raadiyoodhaan gaafa sagalee muummicha ministeeraa dhaga'e rakkoo akkasiitu jira edaa ummanni keenya nuuf galaa jira jedhee ammas ilmoo isaa dagataa jira jechuudha. Shirri kun endeessatti shiramaa maqaa siyaasa yeroo ammaatiin jechuudha. Lammiilee miskiina lammiilee biyya jijjiiruudhaaf diinagdee biyyaallee guddisanii mee dhugaa dubbachuudhaaf ijoolleen biyya Saawudii Arabiyaa dalagatan kun waggaa 30 ol gaafa biyya kanatti godaanan ummata keenya miliyoona 1.5 naannoo Somaaliirraa buqqa'ee kan gara biyyaatti deebisee sululta keessatti sabbata keessatti naannoo Finfinnee Adaamaa keessatti isaan qubachiisee ummata kana jechuudha. Ummata irra gammoojjii Baalee keessatti dheebotee waan bishaan dhugu waan nyaatu dhabaa jiru ustaazota keenya cina dhaabbatee kan gargaaraa jiru keessattuu adda durummaadhaan ammallee ummata biyya kanaati. Sana qofa miti. Ummanni keenya magaalota Oromiyaa hunda keessa deeme naannoo Arsii yoo deemte magaalaa sana hunda kan bareechee jiru ummata biyya kanaati. Naannoo Jimmaa deeme magaalaa Jimmaa keessatti yookaan naannoo Jimmaa keessatti qabeenya qabanuun waan adda addaa bitanii kan magaalattii guddisaa jiran ummata biyya kanaati. Sana dhiisi baadiyyaa keessa deemte ummanni keenya waggaa 7 irraa waggaa 10 irraa waan nyaatu hin qabu. Inni kaan lafa sangaa tokkitti qaba. Inni kaan lafa sangaa 20 qaba. Abbaa qabeenyaa fi dhabeessa jedhamee hiyyeessaaf dhabeessa jedhamee wal ciicataa ture. Garuu ilmoon hiyyeessaa sun baadiyyaa sana keessaa baatee rizqii ofii barbaacha laga baara sanarra baatee Yaman keessa gammoojjii sana qaxxaamurtee biyya kana dhuftee abbaasii kaleessa hiyyeessa ture iyyummaa irraa jijjiirtee qorqorroo itti jaartee ollaasiitiin wal qixxeessitee jirti. Baadiyyaa keessa waggaa 10 irraa gaafa deemtu mana citaa malee hin argitu. Har'a garuu baadiyyaa keessa yoo deemte qorqorroo addaata hunda keessaa jechuudha. Eessa taa'ee jaar ilma koo Suudii jiraa jedha.
ilmi abbaa baluu suudii jira jedhee abbaan illee biyya keessaa ittiin qalbii gaariidhaan rafee bulaa jira. Gibrii mootummaan gaafa gaafate ilma isaa biyya kanaatti bilbilata. Waan qabu hin qabu ka biyya keenya ilma kiyya gibrii irraa kaffali jennaan as teessee irraa kaffalaa jirti. Ilma kiyya madaabaraan irraa biti jennaan biyya kana teessee ijoolleensaa madaabaraa irraa bittee maatii kana jijjiiraa jirti. Kun yoo soba jedhe mootummaafillee warri riqicha taatee biyya kanatti jirtu mootummaafillee guddina taati. Ijoolleen biyya Suudii damoosa ji'a tokkoo gaafa fudhatte yoo 500 fudhatte riyaala 200 caala borsaan kaattu. Riyaala 1,300 gara biyyaatti ergiti. Birriin sii gaafa gara biyyaa deeme maal hojjechaa jira? Biyya guddisaa jira. Diinagdee biyyaa guddisaa jira. Baankii guddisaa jira. Magaalaa guddisaa jira. Jireenya maatii sanaa jijjiiraa jira. Jireenya ollaa sanaa jijjiiraa jira. Ofiisiitii waan nyaattu borsaan kaattu beekaa. Osoo hin uffatin qoqqoxxobdee ofii agabuu bultee biyya kana keessa biyyi kun biyya jireenya kootii miti. Keessaa qabamee galuu hin danda'a. Keessaa deemuu hin danda'a waan jettuuf ofiisiitii agaboo bushitee waan qabdu gara biyyaatti ergattee biyya ofii ittiin guddisaa jirti. Mootummaan kaleessa warra Ameerikaati nama miliyoona tokkoof diiyaaspooraa miliyoona tokko waamicha godhee Finfinnee keessatti affeeru silaa ijoollee biyya Suudii iyyeessa kana fuudhee affeeruu qaba. Maaliif warra Ameerikaa jiran maallaqa yoo qabaatan biyya sana keessatti mana jireenyaa bitatanii jiraachuu ni danda'ani. Waan gurguddaa hojjetatanii jiraachuu ni danda'an. Biyya sana keessatti invest godhanii biyya sana Ameerikaa keessatti akka abbaa biyyummaa isaatti lammii isaatti hojjechuu danda'a. Nuti garuu waan biyya kanatti arganne walitti funaannannee biyya keenya irratti invest gochuudhaaf fuunee gallaani. Wanni nuti biyya kanatti ittiin hojjetannu tokkollee hin jiru jechuudha. Mootummaan kana beekuu qaba. Immoo inni biyya kana keessatti namoota nama ajjeesutu leenjii dhufaa jira. Namoota akkasiiti obboleewwan keenya. Namni biyya kanatti nama ajjeesuudhaaf leenjuu miti gabbee kubzii nyaatee bulu bitachuudhaaf sodaa guddaa keessa jira. Inni waraqaa eenyummaa qabu. Inni waraqaa qabu dhiisi si waraqaa hin qabne qabamee mana hidhaa guutee mi'amma. Biyya kana keessatti leenjii ispoortii fi leenjii waraanaa barachuu dhiisiti gabbaatee waan nyaattee bultu bitattee of galuudhaaf sodaa guddaa keessa jirti lammiin keenya. Akkasitti beekuun barbaachisaadha. Kanaaf mootummaan keenya seenaa hin taane ofirratti dalaguu irratti ofiisaatii keessa bu'ee biyyi kun yoo yakka irratti si qabde mootummaa keenya sin gaafattu firdii hanga barbaadde sitti kennatti. Fakkeenyaaf warroota dhugaatii adda addaa waliin si qabde waan amma mootummaan jedhu meeshaalee waraanaa waliin si qabde firdii sitti kennattee waggaa 5 waggaa 6 waggaa 7 si hidhatte gaafa waggaa 7 kee fixxe gara biyyaatti si darbiti. Kun waan kana dura beekamaadha. Wama biyya kana jiruudha. Har'a eessatti namni meeshaalee waraanaatiin leenjee galee biyya najjeesaa biyya lolaa biyya maaloo ijoolleen biyya Suudii diinagdee mallasaa caala miiteen jirtu. Mallasaa irratti miidiyaa uummanni ijaartee mallasaa irratti qabsoo kakaastee mallasaa irratti akka ni cabu kan goote mootummaa ammaa caala mootummaa mallasaa irratti wanni isin hojjettetu caala. Garuu guyyaa tokko mallas gabba'e lammiin kun lammii kootii miti hin jenne. Ummanni kiyya kiishaan deemee shaanxaan galaa jira. Biyya guddisaa jira. Biyya naa waliin degee jira. Biyya naa waliin ijaaraa jira malee biyya naa waliin diigaa hin jiru. Lammiin koo tuqamuu hin qabdu jedhee gisee meeqa ka Saudiin daangarratti rasaasa lukasaa dhaate akkamii fayyisiiti akka fuute sanatti naaf deebisi jedhe. Lammii koo tokkitti ajjeesnaan jedhe. Lammii kee 10,000 sirraan fudhu jedhe. Lammiin koo tokkitti hin du'uu qabu jedhe. Seeraan ala sitti galanii seeraan qabiitii naaf deebisi jechaa ture. Magalacaa kana kenneefi biyyi kun guyyaa 3 keessatti lammii keenya yoo hite gaafa guyyaa 3 boolee geessiti fayyaa marammaree fudhataa ture. Fayyaan naa dhufee jedhe lukkisaa cabnaan sirraan fudhu jedhe deemaati akkamaannaan wallaahi wabillaahi namni meeqa boolee gaaddeebee kan luka isaatti waa jiru deebi'ee biyya kanatti fayyaa godhamee akkamamee mootummaan biyya kanaa erga fayyiseen booda gara biyyaatti deebisaa ture. Maaliif seera itti qabaka lammiin koo riskii barbaacha biyya kee dhufan daangaa kee cabsan erga daangaa kee cabsanii yoo qabde seeraan naa galchi jedhe fayyaa naa galchi jedhe sii gale mootummaan keenya akkana gaafachuu qaba ture. Lammiin kun lammii jechuun bar waan qalbii miti beekaa. Lammiin kun ni 100 biyya kana keessatti hidhamee jiru kun wallaahi diinagdee mootummaa cabsee jira. Akkamitti cabse? Ummanni kun osoo biyya kana keessatti mirgisaa kabajamee dalagate osoo mootummaan isaaf yaade namni kun ni 100 biyya kana keessa dalagu maallaqni sun biyya keenya guddisa malee biyya kana keessatti wanni lammiin keenya godhatu tokkollee hin jiru. Hundinuu dalagatee riskii isaa fudhannatee keessaa galuudhaaf biyya kana ta'a jechuudha.
kana beekuu qabaa mootummaan keenya. Kanuman isiniin jedha mee obboleewwan keenya warri naaf affeeri jedhan isiniif affeeraa obboleewwan kiyya dara obboleewwan keenya irraa hin dagatina. Obboleewwan keenya kaleessa bilbila carraa qaban bilbila rakkoo isaanii ibsataa turan amma immoo duullitti banamee informationiin kennamee mana hidhaa keessa deemanii bilbila hundarraa bu'anii jiran hirraa guuranii jiran waan isaan qaban hundarraa fuudhanii jiran. Obboleewwan keenya karaa ittiin sagalee isaanii kaleessaa dhageessifatan tokkollee hin qaban nuti immoo maaliif irraa callisnaa? Maaliif irraa callistanii rakkoo isaanii furmaata argate? Miidiyaan OBN guyyaa guyyaatti gabaasa baasa. Ji'arraa simbaasa, 20rraa simbaasa, 6 simbaasa. Miidiyaa abaaramaa jechuudha. Guyyaa guyyaatti lammiileen keenya gara biyyaa galaa jiran. Koreen ijaaramee jira. Abaloo akkana jedhe, abaloo akkana jedhe. Propagaandaa sobaatiin uummata keenya baadiyyaa keessa jiru uummanni keenya naaf galaa jira jedhee akka lapheensaa waan taaneedhaaf bifa kanaan gowwomsaa jiru jechuudha. Kanaaf obboleewwan kiyya adara ammallee amaanaan sitti dhaammadhu. Obboleewwan keenya irraa hin dagatinaan isiniin jedha. Mee warra carraa barbaadaniifan carraa kennaa. Afufsaa tokko tokkoon isin affeera yookiin nama 2-3 hin seensa waan السلام عليكم تكما. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بليسا كينيا كم نجا؟ نجا قالت ربي بقى جراتي بقى منو وكما سبك في سوام تدلت أو أكنت كيف قوتي أدام بباكتي بكتي بين يرو أما كان دبتشو نبرباكي سا ياد بريدة كابتي ياد سنتم مو يرو الدوسي تنجد دي بسيل ولك أبسيدنيت وليد وان كان سرسنا ركو كنا كان كهينا كجرودا كانت كين أماني وانت أتكافتي وانت أجاجرو كيساي وانتوتا أما كيستو بيا كانت كيستو بيا كانت كيستي وتو أرجنو وتو غبتنو وان انتاني فكيسني دائما كنا سبيي كنا جولي واتكم بين من هيدا كيست والدماجر كوني كاهمه كوانا كنا شري كنا موتوم في كنا والابسيس وفتات بلسمو نو بلسمو تجراي بلسمو امار بلسمو سومالي بلس كجدو رت وا سولو بچيمنه بريد يعني كوني نمني سياسه تبتو وجي حجتو كيستي ومدالا وجهتو برباچسا مالفو وانتي اكنا كوني نبر اچ دبري بيسن بليسا نمن سياسه ادداتين تبتي سياسه ادداتين والدرغمه والميدو دندا ان كنمو ان بينما كيسا كنمو انمتي ججتوكو وان انجدو هدو اصون انسلالو جتينا جلا فتتكما انما فت مالك دبر واي او امني سنكاف تجرتا تي بي لف او امني مره صدمي وهي شفته بيا كنا ديغرس بيا كنا تين ديغرس ور كرا كنا ديمن اكي جارمو سو بيتو غيتك وان كنو كوان رتي فتموكم وان مو اكا تكوتي اورومون بيا كبته اورومون سياسه بيتي دوم فتيمو هنغن ولتكيسون I am very sad. Sirritti tingatte waan kana. Kuni siyaasa hubatu biyya dhugaa qabna bargara tokkotti gabrummaa keessa turre bara. Biyya bulchuun turre bara. Mormachuu turre malee yoo biyyi nu harka deebi'e akkam akka goonu naman hubatintu angoorra jira. Hedduun isaanii naman hubatintu biyya geggeessaa jira. namni anan deeggarre namni ana maalin taane dhabama haa ta'u haa gubatamu sagaleen deddeemtu takka ani akka fedhellee taanu anaafatti paartii garagaraa deeggaruu dandeenya garuu immoo bu'aan keenya yoo ka jiraatu taate faayidaan keenya yoo ka xiyyeeffatamu taate sihiinan deeggarre waan simmiine yoo hojjanne ani siyaasaan kiyya zeeroo baay'ata isa kanarraa maal hubatte fatii waa beeyoonaan jette gara tokkotti yoo laalu biyya bulchineen turre biyya nuun hogganamaan turre
way waan sani bakka sani way dogongora hawaasni kiyya kan jedhu yeroo takka takka gaafinatti nu maaliif akkanatti walirra ijjatu okay oromoon bulchaa jira oromoon oromoo mormaa jira wal mormaa jira inni rakkoon qabu garuu immoo sadarkaa kana nu fidaa yoo jenne baay'ee tokko bakki nuti ilaaluu qabnu asi biyyallee nuti balleessaa jira biyyallee nuti bulchaa jira nuti balleessaa jiraalle isa kanaafi warri deeggaruun rakkoon qabu siyaasa akka deemutti akka nan balleessinetti siyaasni an hojjedhu akka genereeshinii na duubaan dhufu seenaan kiyya haa badu waa balleessuu danda'a garuu immoo akka biyyan balleessine akka maqaa oromummaa kanan balleessine hojjetamuu qaba inni lammaffaa waan tokko tokko atuu kaaftee jirtaa waa hedduu haasofte jirta haasawa nama jalaa fitta tokkummaa irran deddeebi'e si himadha waan kana abshir obboleessa koo maaliifuu jennaan biyyi kuni biyya waa itti himanii miti seera ofii qaba waraanaaf sanatti aluu miti ati namni hojii tokko hojii isan fakkaanne yoo ka hojjeta taate seera qabaate mee haga adda fagaatu laata ati waraana leenji'uu maanii waan adda addaa maal ta'uu miti kafiila biyyarraa maqaa isaatiin dhufte alatti yoo argamte mooraa isaati yookaan hojii isaatiin alatti yoo argamte yeroo san fuudhamtee biyya galfamte ati yoo kan konkolaachisaa taatu taate bakka mana ijaaranitti yoo argamte bolokkeetta namaa ol kennitutti yoo qabamte biyya galta seera biyya kana jiru maaliif immoo hagana dhamaane biyya kana keessa sanu biyyi kun ijoodhas seera isaanii tasa mucucaachuu hin danda'an namnis mucucaachisuu hin danda'u isa kanaafi waan kana ani hin beeku dallaalonni warri amma mootummaaf hojjetan hin jedhaman wanni akkanaa kun dallaala ufis wallaalee saba isaatis wallaalee siyaasas akkatti oofamu wallaale malee akkanan jedhamu kanarratti immoo wanti nuti keessattuu warri biyya kana dhimmi nuti warri biyya kana keessa jiru dhimmi kuni qajeellatti osoo nuti walii gallee wal qabannee hojjenne hanga tokko irraa hin furamaa hin hiikkataa dhugaa jiru kana gadi babaafnee waliif himnee siyaasa taphatuu akka danda'amutti siyaasa akka sabiyyii kennan miinetti akka baqataa kennan miinetti yoo taphanne akkasii kanatti genereeshiniin akkasii kun yoo baay'ate jiraate namatti tolaa biyya saniifis tola isa kanaafi wanti biyya kanatti ta'amee dhokatee galu akkuma jechuma keessa mirkaneessuudhaaf hin jiru tasu fati amma fati waadee galatoomii amma fakkeenyaaf biyyi kun akkuma jettee heeraaf seera qabdi biyya kana keessa waggaa dheeraa jiraanneerra namni tokko sikkiinaa wajji yoo qabame sikkiina akkuma carraa billaa wajji yoo qabamte hidhaa murtii hangasitti murtaa'u heerri biyya kanaa ni qabdi jechuudha maaliif meeshaa kana baattee deemtadha meeshaalee waraanaa mootummaan amma leenji'anii biyya sanatti fixatanii galan jedhu namni gabbee karaa itti kubzii ittiin nyaatu bitatee ol galuu dhabee jira jechuudha biyya kana keessatti ankannaa jaayibee obbo Leencoo Baatii obboleessa Yusuf Baatiiti Yusuf Baatii jechuun Leencoo waggaa meeqa qabsoo Oromoo keessatti qooda fudhatee jira agalatoomu si galee har'a garuu paarlaamaa sana gubbaa taa'ee yeroo mootummaan ibsa akkanaa kennu namni tokko fakkeenyaaf biyya kana waan hin beekneen mootummaan ibsa kennee jennu inni immoo waa'ee biyya kanaa beeku maaliif callisee afaan banee dhaggeeffata kun obboleewwan isaa miti ilma isaa miti obboleettii isaa miti kan biyya keessatti gubachaa jirtu tokko inni lammaffaan osoo biyyoota akka Afrikaa kana keessa ta'e yookaan biyya akka Yaman kana ta'e haa ta'u maaliif biyya meeshaa waraanaa keessatti baatamuudha biyya kana keessatti poolisiin ala namni tokko meeshaa baachuu hin danda'u zeegaa biyya kanaas haa ta'u ummata biyya kanaas haa ta'u lammii biyya kanaas haa ta'u lammii biraa kamiin waa ta'e meeshaalee waraanaa mitiiti nama 7-8 taatee wal faana wantoota sochii ispoortii fakkaatu yoo geggeessite ta'e hin qabam maal barbaaddeetti maal hojjechaa jirta kan jedhu kubbaan ala jechuudha seera kubbaan xabaan ala sochii ispoortiin geggeessa jettee daandii irratti nama 5 nama 6 ni argamta taanaan seerri biyya kanaa waan lafa sii kaa'ee qaba sanammoo mootummaa biyya keenyaan gaafatu argaa turte inni biraan meeshaa waraanaa wajjin argee namoota dhugaatii waliin namoota waan xuuxamu adda addaa waliin argee waggaa 10 waggaa 15
fuuteetti murteeffattee hidhaa isaanii ficcisiistee yoo barbaadde harka irraa kutti yoo barbaadde ija keessaa baasti yoo barbaadde morma irraa gatti biyyi kun mootummaan gaafattu seera ofiisiitiin lafa kaattee lammii biyya kanaas haa ta'u lammii biraas haa ta'u lafa kaatteeti nuti kana beeknee seera isaanii kabajnee deemaa jirra. Mootummaa mormuudhaafis kan jettu yoo ta'e fakkeenyaaf mootummaa ta'eeti. Yoo ati waan gaarii hojjette hawaasni mormuun qabu beeki. Ati fakkaattota tokko yoo biyya tokko keessatti miidhaman qabdeenaaf gashitee seera isaanii kabajtee mirga isaanii eegdee deemokiraasii isaanii eegdee waan barbaadan yoo siin jedhan dandeessee ati immoo waan gaariidhaan itti adeemtee yoo jette maaliifan si mormaree anillee dhufeensi fakkaadha jechuudha. Garuu na mormitee na jaallachuu diddee na faarsuu diddee ana malee jechuu diddeedhaan yoo kan si adabute ati abbaa irrummaa keenyatti mirkaneessaa jirta malee deemokiraasii jedhamu lafa naakaan jirtu. Si galee miira ariitii yookaan miira kee hubachuu dadhabuurraa yoo si morme tasgabbiidhaan miira kee hubachiisuun dirqama keeti. Fakkeenya tokkoon sii kaasa. Deemokiraasii jechuun biyya Ameerikaa ilaali. Ameerikaan deemokiraasii sirna gadaarraa fudhatte. Oromoorraa fudhatte. Mootummaan irra biyya bishaa turu ilma abbaa gadaati haa jennu. Sirna gadaa waggaa 8 wal bulchaa wal jijjiiraa sirna sanarraa korroydee Ameerikaan irra faranjoonni dhuftee biyya keenya barreeffattee ittiin bushaa jirti. Tokko jedhe. Biyya sana keessatti immoo mirgi dhala namaa kabajamaa jira. Tiraampiin jechuudha fuuldura isaatti laastikii kubbaa godhanii jechuudha dhidhiitaa deemanii sii galee faranjoonni maana dhiittani dhiisilaa suuraa isaa fakkeessanii tolchanii mataa isaa fakkeessanii fuuldura isaatti jechuudha waltajjiin irratti walgahii gaggeessu irratti dhidhiite. Takkaa maaliif dubbattan hin jiru. Waan dhufe sana qofa ibsatee deeggartoonni isaa harka rukutanii fi mormitoonni isaa immoo waa irraa hubatanii rakkoo isaatti himanii gaggeessan. Sii galee inni biraan deemokiraasii irra muummichi ministeeraa nuu fiduuf deemaa jiru kuni fakkeenyaaf riippaabilikootaa fi deemokiraatota jedhanii Ameerikaa keessatti yeroo hedduu wal dorgomu. Warri amma Baayiden faan deemokiraatotaa mi warri duraa immoo riippaabilikoota. Isaan kuni gaafa wal morman walitti dhufanii yaada isaanii kana faranjoonni affeerratanii jechuudha. Kan yaada mo'ate, kan yaada gaarii qabu, kan yaada bilchaataa qabu keessaa fudhatame, kan yaada badaa qabu immoo isa kanarraa fakkeenya fudhu jedhamee dhiifamee deemama. Si galee maaliif sammuu gaariin deemokiraasii irra muummichi ministeeraa nuu fidii jedhu kana ilma Oromooti ilma abbaa gadaati ergii jenne nama mormitee biyya Saawudii teessee Abiyyi akkas naan jette yoo jechuudhaan uummata kana dararu ta'e warri immoo abbichuu koo jedhaa ture biyya kana keessa dhibbaatamaan jira. Maaliif miidhama reenni tokko si galee isa kanaafi information hin taane fudhatee uummataan sobuurra fakkeenyaaf biyya sana keessa gadaa'ee aallee baalaan minaamin galchaa jirra guyyaa guyyaatti ibsa baasanii wanni si ajaa'ibu tokkotu jira yeroo duraatii fi waggaa kanaa yaadatta koronaatu nu daangessee jechaa turan deebisanii lola Tigraay nutti dhufee jedhan sadaffaa kana immoo maaltu dhufe achi keessatti humna leenjee biyya keenya jeequudhaan dhufutu jira lamummaa isaanii iyyuu hin beeknu yoo galanii paaspoortiin qabanu nuti dur yeroo mallasaa paaspoortiidhaan dhufaa turre rakkanneetu utuu mootummaan keenya biyya keessaa dur mallasaan kabajaa nuuf kenne xiyyaaraan dhufna ture xiyyaara dhabnee lafaa riskii keenya barbaacha dhufne ergii dhufne immoo maaliif xiyyaaraan hin dhaqne lafaan dhaqxe nuun hin jenne ummanni koo biyya sana keessatti yoo miidhame lammii koo tokko yoo ajjeesse dhibba keessirraan fudhu jechaa ture jecha mallas lafa jiruudha beekadhu maaliif ummati koo fayyaa raqee kiishaan naqaa jira biyya jijjiiraa jira jedhe waabiin arsiidhaan mati fatii waabii arsiidha baadiyyaa arsii keessa dur yoo deemte mana citaa malee argitu har'a immoo maal argaa jirta qorqorroo argaa jirta Ameerikaa taa'ee ijaare Suudii taa'ee ijaare si galee ummanni biyya kana dhufu diinagdee ati biyya kana dalagattu faati baatiitti waan fudhattu yoo xiqqaate 300 caala borsaan kaattaa eessa geessita kaan biyyatti waa ijaaruudhaaf dinqamu. Tokkummaa seerkattiin qabadha amma waa'ee muummichi ministeeraa ከመቶ 10 የታጠቁ ናቸው ወይም የሰነጠሉ ናቸው በከጀደም ሰነትለ መቶ ሲላ ወረ ፋይዳቲ ወረ ነገያት ከታጠቀ ኩኒ በየከነ ከሰ ከሆጀቱ ደፍቀ ኢሳካ እስከስ ቡሱ ከና ለሚ በየከነ ኦሮሞዲስ ትግራይ አማ ከስሎ ለማጅርቱ ሱኒ ዲነግደ ሲኤስ ገሳ ጅርት ኬንያ ደሞ ናይጄሪያ ደሞ Djibouti geessaa jiru. Biyyuma keenya san geessaa jiru. Inni kuni yeroo tokko ani hin beeku. Ani tokkummaa dhugaan siima wanni hin barbaade burjaajii akkanaatii fi sadarkaa kanatti
والجيك ومالف جنة كجلو يون لا جلو وانتين أرقد يوجراتي سبب موت أنه أورومون بيجوغنون كمني مرمو ملي وانجل قوفا تكتي تنان أرقد إني لما تا موتما أبي نمني الرفسو كأجت برتا فودا إساتي لالا الرفسو هي أمي باتي لما سدي أدب أمي بأجرس ولكن بأجرس قالوا إمو إني كوني إني أما نرت حجة ماجر كوني وقمت يفنو موتما حجته في موتما كان جيغري حجته جبرسو في متي فالا أكما أتكافته بيوني كن سن نانون باديا ما باديا يوم تي مغالان غوتون هنگا بقتان بيا كان بايته بلانين اتبايته بلانين غلي مغالان اددا اورميان انا ميقتاتي مغالان ماكينا افوري ماكينا رمباني ايسوسي ميق غلي منهارا قدته بيي كن بيا فكاتي بلاجر إذا كان ولنارلو ورّي أمريكا أشياء مال جده أشيت من آفتا جرو سالي كن نكون موانت يفنو نمني تكفى إنيوم مان كمنه بيسانيتي لبو أفيتي جده أفيفي واقع بيكون كأبيوان نقل شوف جده يفنّا هدو غربيات تقوله dhibba keessaa 80 nama biyya kanaatu hedduu biyya sanitti waa meeqa hojjete dhugaa kana waliin haallu walis hin somnu maaliif dhugaa namaa irra jettee dhugaan ati harkattu hin jiru hin argamus isa kanaafi tokkummaa waggoota 14 dabran kana dinagdeen asirraa deeggarsa mootummaatiin osoo hin taane loote galtootaan asirraa biyya Oromiyaa biyya Itoophiyaa sanirratti ijaarame meeqa oo jenne osoo walitti tilmaamanii walakkaa Finfinnee kanan ta'a osoo ka walitti sassaabamu taate walakkaa Finfinneeti malee konkolaattota meeqatu bitame manoota meeqatu ijaarame magaalaa meeqatu haa buqqaatu tun magaalaa ta'uu hin dandeettu jedhamtu meeqatu magaalaa ta'e manni itti galee pilaaniin itti galee sarraatinyaan itti galee akka achi keessa namni hojjetu taasifama. Inni kun immoo lubbuu warra as keessa jiru qofa miidhuu miti biyyattii sanillee miidhu. Inni lammaffaa wannan an kaasu tokko jira. Oromoo biyya bulchaa jira Itoophiyaan Oromoon bulaa jirti. Garuu immoo waan as keessatti waan xiinxallee argadhe keessa Amaarri biyya kana keessatti hidhaa jira naannoon Amaaraa. Ummata mana hidhaa kana keessa jiruuf maaliif sagaleen taane Tigraay amma sagalee ta'aa maaliif hin jirre yoo jettee kana gaafattu taate aktiivistoonni tokko ila maqaa keenya balleessuudhaaf dhuma keenya balleessuudhaaf ummanni akkana taa'ee nu daawwatu jira. Sagalees ta'uun hedan ta'us hin qaban immoo. Ka social media irratti beeku yeroo ammaa kana sabni biraa tokko hin jiru beekan yaanni keessirra hidhaatti fuudha. Sa'ila sabni tokko ummata kana haa galanii akka galan dhiibbaa mootummaan raggoonaa fedha hin qabanis godhuu sinedan. Maaliif jettee yoo na gaafatte kuni walitti nu deebisa. Alaikum salaam wa rahmatullahi. Abu Turki. Ra. شوية قبل شوي بيجيك 5 دقائق كنافي وانت كان رتي وانت نو قالوك ابو نتي هبتوك امنو ummanni kun amma lubbuun isaallee baddu as keessatti illee sabni isaa miidhamaa jiraatu nuti bakki itti sareen nu nyaataa jirtu ummanni kaameraa qofa nurra kaa'ee nu laalu jira Oromoo biyya bulchaa jira kan jedhu jechuudha yaa Oromootu biyya bulchaa jira Oromootu lammii ofii biyya namaa keessatti akkan taane miidhaa jira jedhaniituma kaameraa nu kaa'anii seenaa nu galmeessanii seenaan keenya duraa duubatti gadhiitama inni kun immoo isaanii dabalata ta'a. Isa kana waa nuti hubannee ka jedhu nu hafa nu hubanna. Tokkummaa ana maana deeggaruu dhabdee fi huccoota baafadhee daddarbuu malee maaltu na eeggata. Anaaf tokkummaa yoo wal dhabne maaltu nu arga eenyutu nu arga mana keessa wal lolu wayyamu ala keessa wal lolu wayyaa silaa osoo bareechine ilaalle yeroo kanatti waan filatamuudha
kanuma yaadan deebinee keessa waan hojjennu ta'a tokkummaa kiyya galatoomii jajjabaadhu. Tole obboleessa koo hedduu galatoome atillee xiqqoo biziidhaa waqtii salaataati walitti deebinaa yeroo bal'aa irratti dubbanna galatoome. Okay galatoomna jira. Hayyee kabajamtoota hordoftoota kiyyaa yaanni obboleessa keenyaa kun yaada sirriidha. Yeroo ammaa kana sabaaf sablammiin biyya keenyaa sagalee uummata keenyaa ta'aa jiru tokko hin jiru. Halkanii guyyaa uummata Oromoo tiyyaa jira. Ulamoota keenya tiyyaa jira. Sheekolii keenya tiyyaa jira. Aktivistoota Oromoo tiyyaa jira. Sababni isaa Oromoon parsantii guddaan biyya kana keessatti miidhamaa jira. Inni kaan ilma Oromoo biyya bushaa jira. Muummee ministeeraa Dr. Abiy Ahmed jechuun akkaataa abbaan arge afaan itti xaragatu osoo hin taane ilma Oromooti. Oromoodha. Oromootee achi raqee dhiiga qeerroota achisa geessee nu kabaji jechaa jirra. Kan qeeqnu osoo muummichi ministeeraa gabbee uummata kana nurraa galchee awwaan jedhee muummichi ministeeraa qeequun qabu. Galatoomii Dr. Abiy keenya hojii bareedaa hojjette jennaan fakkeenyaaf yaadatu waggaa 3 gara aangootti dhufe waggaa 3 darbe jechuudha. Uummata keenya Suudaan deemee, Keeniyaa deemee, Masir deemee as dhufee uummata keenya xiyyaara Rusee kaatee fudhatee galaa ture. Ilma abbaa gadaa Afrikaa muummicha ministeeraa Dr. Abichuu keenya jennee marti keenya tisheertii acee fakkaatu kan irratti hojjetannee harka rukutaa fi turre. Yeroo gabaabaa keessatti yaanni gaafa jijjiiramaa deemu muummichi ministeeraa kun sirrii hin jiru, kaabineen jala jirullee sirrii hin jirtu, karaarraa dabaa jirta jennee immoo qeeqaa turre. Har'allee sabaaf sablammiin irra muummicha ministeeraa ijaan ilaalaa jiru kun borbara mootummaa Oromoo keessa lammiilee kumni dhibbi ammanni biyya akkanaa keessatti miidhamanii jiru jedhee nu arrabsuudhaaf deemaa jira. Nuti har'a Mallasaa kan maqaa kaasaa jiru Mallas Zeenaawii bareedaa ta'ee fi bareedaa miti. Waan bareechis qaba. Kan nuti dubbannee irra keessaa fudhachaa jirru seenaan ni kaleessa lammii isaatiif kabajaa godhaa turetu Mallas akka nu godhee ture jenne malee Mallas Abiyyi caalan jenne. Dr. Abiy Mallasiin caala waan hojjetee jira jennee faarsaa jirras waan dhugaadhas. Maaliin isa caala yoo jenne har'a dhaabbileen Oromoo hundi biyya keessatti walitti dhufanii dubbachuu ni danda'an. Uummanni Oromoo biyya keessatti afaan ofii dubbachuu ni danda'an. Sanaan isa caalee jira. Garuu lammiilee isaa biyya namaa keessatti diinagdee biyyaa guddisaa jiru. Diinagdee biyyattii irratti hojjechaa jiru. Biyya namaa keessatti ati lammii koo miti jedhee ofirraa gatuunsa saabbaa gaafa cabse ollaan ija jaamsaa jedhan. Maaliif inni nama koo miti jedhee achi as dhaama. Poolisoonni biyya kanaa maneedhaa keessatti yaa ijoollee isinii waliin rakkachuu hin barbaanne. Biyyi kun biyya Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Biyya kabajaa namaaf qabduudha malee silaa gumnee isin balleessinaa jedhan. Maaliif nuti xiyyaara qabna, isin galchuudhaaf fedhii qabna. Waggaa tokko isinii waliin mataa banamuu hin barbaannu. Maneedhaa kana keessatti nyaata nuti isinii kennaa jirruu fi bishaan nuti isin obaasaa jirru kun waggaatti yoo shaallagame maallaqa meeqa ta'uu danda'a. Deebisee immoo lammiileen keessa nama jeeqanii maneedhaa keessatti jeequmsa isin godhaa jirtan isin waliin mataa dhukkubsachuu hin barbaannu. Kanaaf mootummaan keessan borga nama waraqaa isin fidee nuuf fe'aa jennaan isinii fe'uudhaaf qophiidha. Nuuf obsaa jedhanii kadhachaa jiru. Kanaaf wanni nuti mootummaa biyya kanaa himannu hin jiru. Mootummaan biyya kanaa hagalatoom. Hagalatoom. Wallaahi wanni akka biyya kanaatti addunyaa hunda keessa biyya keenyaaf tolte hin jirtu. Biyya keenya qofa osoo hin taane miskiina addunyaa kanarra jirtu. Neepaal, Baangaalee, Paakistaan lammii keenya dabalatee hunda namaatii kan akka biyya kanaatti tolte hin jirtu. Namni biyya kana keessa dalagatee hin fayyadamin hin jiru. Lammiileen keenya waggaa 30 wal biyya kanatti godaanaa ture. Kan 20 qabamee galee dhufu jira, kan 10 qabamee galee dhufu jira. Maaliif biyyi kun waan kabajaa qabduuf malee silaa biyya kanatti hin deebi'u. Biyyi kun maa biyya koo dhufte hin jettu. Seera koo hin cabsin jetti. Yoo si qabde si galchiti. Si najjeestu, si rukuttu, si reebdu ture. Har'a garuu mootummaan gaafa irraa fudhachuu didu osoo si ta'e maal goota? Keessummaa sadii mana keetti deddeebi'e maal gootati? Keessummaa sirraan galle sin dabbaru isumata akkam jaallattu, hiriyaa ati akkam jaallattu yoo dhufee torban tokko sirra ciisee mana kee bulee akkam si xaffasha si dabbara. Uummanni kun waggaa tokko ol mana hidhaa keessatti eegumsa godhanii jiraniif, nyaata kennanii jiraniif, dadhabanii ofirraa qabameettuma dabalama, eessa siifa kaarree maal siifa godhan? Mootummaa keenya harkaa fuuchuu didee sin jechaa jiran. Kanaaf mootummaan informationii sobaa dhaga'uu dhiisee keessa dhufee biyya kana keessa dhufee rakkoo uummata kanaa ilaaluun. Inni biraan ambaasaadar Leencoo Baatii jechuun dhugaa dubbachuuf maatii qabsaati. Qabsoo Oromoo keessa ture. Rakkoo uummata keenya argaa jira. Ambaasaadara biyya kanaati. Namallee ergi biyya kana dhufee biyya kana jijjiiraa jedhamee abdatamaa ture. Ambaasaadar Leencoo Baatii dura ambaasaadar Abdulaziz ture. Abdulaziz hin ta'u Leencoo Baatiitti irra qabsoo Oromootii fi tattaaffii qaba.
Oromoodhaaf yaada jedhamee Abdulaziz Asii galchamee leencoo baatii nuu dhufe. Yeroo leencoo baatii keessa dhufu yeroo koronaa ture. Rakkoo addaatti dhufe. Tarii leencoon nuu fooyyessaa jennee gammadaa turre. Yeroo dhufu waajjira adda addaa ijaaraa ture biyya kana keessatti. Maaliif? Warri paaspoortii barbaadan akka paaspoortii argatanitti. Warri seerri isaanii cabee jiru akka seerri isaanii seeraan gaafatamutti. Ergi dhufee biyya kana keessatti waajjira bareedaa ijaaraa ture leencoo baatiin. Maaliif? Namni yeroo safaaraa deemee akka takkattuu yaada dhufee fargatee deebi'uudhaaf waan hedduu hojjechaa ture. Baatii lama osoo hin turin garuu yaada biraatu dhufe. Sun hundi hojiirra hin oolle jechuudha. Akkuma hojii viidiyoo biyya keenyaa ta'e. Osoo wanni sun hojiirra hin oolle rakkoo biraatti dhufe. Lammiileen keenya jiblaadhaan qabamuu jalqabanii. Akka jiran uummanidhaatti guuramuu jalqabanii. Eengadda yeroo muummichi ministeeraa paarlaamaa keessa taa'ee dhimma kana ibsu achi taa'ee nuu dhaggeeffachaa jira obbo Leencoo Baatiin. Garuu seenaa keessatti hin yaadatama wanni kun beekadha. Maaliif innoo rakkoo biyya kana argaa jira? Gadaa isa kamtu biyya kana jira? Ani mootummaan Dooktor Abiy sirriin jiru iddoo akkanaatti jedhee yoo mormu ta'an gadaa'idha. Mirga dubbachuu hin qabu, mirga mormachuu hin qabu. Badhaadhinni maalii koonsa? Badhaadhina jechuun nageenya jechuudha. Ida'amuu jechuun deemokiraasii jechuudha. Walitti hidhamee namni hundinuu yaada isaatiin tokko ta'ee biyya haa guddatu jechaa jiran. Garuu badhaadhinichi dhugaa sun hojiirra ooluu jennee mormaa jirra nuti akka nama mormaa tokkotti. Waan dhugaa qabattan kana badhaadhina keessan badhaadhina dhugaa godha. Biyya badhaasa. Ida'amuu yeroo jettan namuu waan qabu fudhatee fakkeenyaaf namni tokko uqubii yookaan kaampaanii tokko banuudhaaf adeemu. Inni tokko 100 qaba, inni tokko 50 qaba, inni tokko 10 qaba. Kumni 100, kumni 50, kumni 10 dhufee tokko ta'uu hin danda'u beekadhu. Inni 100 gahee kaampaanii sanarraa argatu akka 100tti shaallagamee kennamuufii qaba. Inni 50 sun akka 50 kennatetti bu'aa 50 sanarraa argachuu qaba. Inni 10 irraa argachuu qabaadha. Yeroon kana jedhu Oromoon biyya sana keessatti saba miliyoona 60ti. Yeroo dhagnee namaa walitti daamnu akka Oromootti akka baay'ina keenyaatti waan guddaa argachuu qabnaadha kan mootummaan mormaa jiru nuti. Ida'uu jettanii walitti nuun camaan laaqqessinaa. Fiddanii walitti nu laaqoo osoo hin taane Oromoon miliyoona 60 waan ta'eef inni miliyoona 10tiif inni miliyoona 5tiif inni miliyoona 60 waa walqixaa argachuu jechuun rakkoo nutti fidaa. Maaliif? Qabeenyi naannoo Oromiyaa irraa dhaqamee qabeenyi federaal irraa fandi godhamee hundumaa walqixa kennamu Oromoon nama baay'ee waan ta'eef yoo warra 10,000tiif wal faana argate waliin ga'u jechuudha. Qabeenyi nu keessaa maddu, albuunni nu keessaa maddu waan guddaa waan ta'eef Oromoo akka Oromummaa isaatti kabaja. Biyya kamiinuu ni jira. Biyyi kun saba gosoota adda addaa qabdudha. Gosa biyya kanaa hundayyuu nan beeka jechuudha. Gosti biyya kanaa keessaa immoo gosni kabajaa guddaa qabu tokkoti gosa Amiiraa jedhamee jechuudha. Gosti sun namoonni biyya kanaa kamiinuu gosa sanaaf kabajaa kennan. Maaliif? Lakkoofsaan illee ni baay'ata. Biyya sanallee guddina biyya kanaa keessatti gahee guddaa godhatanii jiran. Gosoota biyya kana jijjiiruu keessatti waggoota 91f tattaaffii guddaa godhan biyyi kun baay'ee kabajdi. Oromoonis seenaa Adwaa keessatti yaamamaa jira. Seenaa biyyattii keessatti yaamamaa jira. Seenaa hunda keessatti waan guddaa hojjetee jira. Oromoo akka Oromootti kabajaa. Deemnee immoo Amaaraanis tokkoomuu ni dandeenya, Tigireenis tokkoomuu ni dandeenya, Silxeenis tokkoomuu ni dandeenya. Sabaaf sablammii hundayyuu ammannee sirni keenya iyyuu ida'amuudha. Sirni gadaa ida'amuu miti, gadaan ida'amuudha. Yoo barbaadde Oromummaa siif kenna, si oromsiisa, si hammata, si guddifata, sirna guddifachaati, sirna jaalalaati sirni keenya silaayyuu. Kanaaf kana qofitee jechaa jirra malee nuti waan biraarraa dubbachaa hin jirru isiniin jedha. Galatoomaa dhaamsa keenya kana wal biraan gahaa. Kanaaf hundi keenya iyyuu bakka jirrutti hojjechuu qabna. Waa'ee lammiilee keenya irratti dhugaa dubbachuu qabna. Dhugaadhaaf hojjechuu qabna. Nuti mee badhaadhina jedhamu kana badhaadhina dhugaa nuuf godhaa gadi teessisaati hojjedha. Badhaadhina yeroo jedhamu biltsiginnaa jedhama afaan Amaaraatiin. Afaan Oromootiin badhaadhina jedhama. Badhaadhinichi kun meerri badhaadhinni biyyi badhaateessa jirtidhe hin jiru. Hidaamuu jedhani. Fidanii walumatti nu camaan laaqqessani. Amaarri irra kaleessa sirna Adwaa irratti Minilikiin uffattee akka barbaade sirbiti. Oromoon irra hacee alaabaa kana uffatee gadi ba'uu hin danda'a. Hin danda'u. Keenya maaliif achii akkamaa kan jiraa maaliif akka barbaadan sirbarree. Innoo idaamuudha, innoo tokkummaadha. Namni akka barbaade dubbatu urgii jedhame. Hanarra biyya kana keessatti hacee kanaa fi eebbisaa kanaaf alaabaa kana uffadhee deemuu hin danda'u. Kan biyya bushaa jiru Oromoo kiyya. Kan biyya sana jijjiiru Oromoodha. Sabni guddaan biyya sana keessaa saba Oromooti. Afaan koo dubbachuutti maaliif hanqaanfadha?
alaabaa eenyummaa koo uffachuun maaliif hanqaanfadha? Jarri miliinikiin baatanii Finfinnee keessa sirbaa jiru. Suuraa miliinikiin hojjetanii akka barbaadan nama arrabsaa sirbaa jiru. Jarri hin gaafatamanu. Ani ilmi Oromoo yoon kana uffadhee deeme maaliif han gaafatamaa? Maaliif mirga keenya cabsitu jennee gaafachaa jirra? Kanaaf akka mootummaatti sirreessuun dirqama isiniin jedha. Isiniin jaalladhaa galatoomaa. Dhaamsa dhumaa asirratti isinii barreesseen ture. Alhamdulillah rabbii waggaadhaan nu ga'ee jira. Waggaa ga'u waa hunda caalaa kan rabbiin tikfatee owwanaan nu ga'e alhamdulillah jechuu qabna. Nama meeqan nu biraan du'e, nama meeqan maneedhaa keessatti dhukkubsachaa jira, nama meeqatti immoo dhukkubsatee jira, nama meeqatti rakkoo adda addaatii gaagame. Baatiin Raamadaa seenuudhaa fi Raamadaanni guyyaa 29 qofatu hafe. Alhamdulillah. Baatii Raamadaanaa seenuu guyyaa salganaa fi kana keessatti namoonni adda addaan meeshaalee Raamadaanaa gara biyyaatti ergachuudhaaf fedhii qabdani. Meeshaalee kana waggaa kanaas isin ergaa turre. Meeshaa akka tamira, zayitii, sukkaara, daqiiqii yookaan duqeetii jedhamu kana gara biyyaatti ergaa jirra. Namoonni barbaadan aanolee godina Jimmaa hunda keessatti Omoo Beeyyam, Omoo Naaddaa, Molee, Manchoo, Qarsaa, Sandaaboo, Sokorruu, Sigimoo, Gaatiraa, Maannaa fi Geembee, Iloo Abbaa Booraa fi Toobbaa keessatti aanolee godina Jimmaa hunda keessatti namoonni ergachuu barbaadan lakkoofsa koo asirratti isinii barreesseen jira. Waa lamatu jira. Tamira namni hedduun ergaa jira. Tamirri kun gosa hedduutu jira. Tamirri nu biraa deemu gatiinsa ammaaf riyaala 100 kaartoonii tokko. Sababni isaas tamira haaraatu deemaa jira. Tamirri keenya kan dhaqee biyya qaqqabu gaafa Raamadaanni guyyaa 15 feena. Hamma imalaa jira jechuudha. Yoo tamirri sun gatiin gadi bu'e gatii isinii gadi buusa. Namoonni 80 jedhaa jiru. 75 jira, 85 jira. Inni fedhii keessan. Namoonni tamira waggaa lammaan kanaa waggaa sadan kanaa biyya kanaa galee lafatti hafe magaazina biyyaa keessaa gurguramu hedduutu jira. Namoonni isa bitachuu barbaadanu gatiin rakashaan ni jira. Namoonni tamira haaraa barbaadanis tamirri gosoota sadiitu jira. Tamira baay'ee babbareedaa hin beektani namoonni biyya kanaa jechuudha. Tamirri biyya kana keessattuu gatiin isaa baay'ee wal caala. Namoonni tamira haaraa galchachuu barbaadan karaa WhatsAppiitiin nu dubbistanii guyyaa 15 gidduutti isaaba keessanii galchattanii isiniin dubbannaa isin keessummeessina gaafa Raamadaanni guyyaa 15 hafe maatii keessan mana manatti isinii geessuu dandeenya jechuudha. Tamirri kun amma imalaa jira. Kanaaf tamirri immoo gosa hedduutu jira. Kan waggaa sadan kanaa waggaa lammaan kanaa asirraa galchanii warri harkatti hafe jechuudha. Fakkeenyaaf irraa kennanii afan magaazina biyyaa keessa gatii rakasa gurguran. Maaliif tamira duriiti waan ta'eef warri tamira haaraa barbaadan tamira haaraa kan bara kana galu jechuudha. Tamirri wal caalaa sirriitti beektan jechuudha. Keessaan nu dubbistanii gaafa tamirri keessan achi ga'e fudhachuu ni dandeessanii kan akka Harargee ijoollee Harargeetiin isin wal qunnamsiisa sobuun barbaadu waan ta'eef tamirri biyya keessa jira. Harargee jedhee namatti isin kennuu nan danda'a. Garuu tamira haaraa warra galchu barbaade warri barbaadan keessaan nu dubbistanii ammaaf Arsii hin qabu, Harargee hin qabu, namoota naannoo sanaa dalaganutti isin dabarsuu nan danda'a. Isinii galee namoonni barbaadan keessaan nu dubbisaa. Tamirri gosa hedduutu jira. Biyya keessaa yoo bituu barbaadde gatii rakasaan ni jira. Garuu tamira duriiti. Suuqarraa isin bitatta. Garuu tamirri haaraan ala galu wal caala jechuudha. Kaminuu meeshaan kaminuu wal caala waan ta'eef gabaan tamira kanaan murtoofni riyaala 90 jedhantu jira, riyaala 100 jedhantu jira. Haala qaraxaa irratti hundoofne tamira haaraa isiniif murteessinaa jedhaa jira. Warri immoo tamira durii barbaadan 80 inni jira, 75 ni jira. Kan waggaa lammaan kanaa waggaa sadan kanaa biyya galee jiru jechuudha. Kanaaf warri keessaa nu dubbistan warri Sigimoo baadiyyaa Sigimoo hunda keessa jirtan bakka mana keessanitti isiniif geessina. Gaatiraan magaalaa Gaatiraatiin fudhattan, Toobbaan Toobbaadhaan fudhattan, Geeraan Geeraadhaan fudhattan, Aggaaroon Aggaaroodhaan fudhattan, Maannaan Haroon Shabee Somboon Sarboo yookaan Qarsaan magaalaa Sandaaboon Naaddaan magaalaa Sandaabootii fudhattanii, Qumbiin fudhattanii, Sokorruun fudhattanii, Moleen magaalaan Deedoon fudhattanii, Manchoon Qobaattiin fudhattanii, Omoo Beeyyam isiniif dhaqa. Aanolee godina Jimmaa 22 hunda keessatti isinii raabsuudhaaf qophiidha. Lakkoofsa keenya mata dureedhaaf walii kennuu ni dandeessan. Ameerikaaf jiraadhu, Kuweetii jiraadhu, Baareen jiraadhu, biyya barbaadde jiraadhu. Achi teessee WhatsAppii qofaan nuuf barreessita. Eessatti akkasii galuu nuuf kennita. Lakkoofsa maatii keessanii nuuf kennitu. Hanga fudhachuu barbaadan nuuf kennitu. Akkaawuntii keenya isiniif ergina. Darrasenyii keessan nuuf ergitu. Maatii keessan bira isinii ga'uu danda'a jechuudha tamirri keessan.
bifa kanaan warri meeshaalee ramadaanaa erguu barbaadan gosa hundatti warri masgiidaaf yeroo ammaa kana keessatti rakkoo guddaatu nurra jira rabbiin sawaaba biraa barbaadan masgiidaaf illee warri erguu barbaadan gatii rakasaan tamira bareedaa isiniif ergina waa masgiidaati waan ta'eef sawaaba waliin argachuu barbaadna warri maatii keessan hiyyeessa ollaa keessanii faxarsiifachuu barbaadan tamira jechuun baay'ee waan sawaaba qabudha hin beektani namni osoo bishaan tokko hin dhugin osoo waan tokko hin godhin dura tamiratti faxarama maaliif darajaan tamira darajaa guddaadha ummanni biyya keenya immoo tamira kan argachuudhaaf hawwii guddaa qaba baay'ee jaallata tamira argachuu hin danda'u waan ta'eef bakki oomisha tamiraa immoo biyyattii kana waan ta'eef warri galchattanii maatii ollaa keessanii faxarsiisuu barbaadan hawaasa hundaaf kennuu barbaadan nu dubbisaa isiniin jennaa galatoomaa warri hedduudha kudharfan tokko dura manxanseen ture namoonni hedduun galmooftanii jirtanii namoonni hedduun waraqaa keessan ergattanii jirtanii amaanaa keessan raamadaana guyyaa 15 afe yoo rabbi jedhe harrii arabiin tokko natti fakkaata kaleessa 30 guyyatti afte kana keessatti maatii keessan biraan isiniif geenya amaanaan keessan meeshaa raamadaanaati viidiyoo kana wal biraan gaa lakkoofsa keenya mata duree irratti isinii barreesseen jira achii fudhaatii waliif dabarsaa jechuudha namoota barbaadaniif kennaa keessattuu warri godina Jimmaa hundi yeroo ammaa galmaa'uu qabdu maaliif tamira lakkoofsaan ergina sigimoo meeqa erguu qabna geeraa meeqa nama meeqa nu bira jira tobbaa nama meeqa nu bira jira deedoo nama meeqa nu bira jira qarsaa nama meeqa nu bira jira aanolee hunda keessatti tartiiba sanaan ergina waan ta'eef karaa keessaatiin nu dubbisaa tamirri keenya tamira gaariidha tamira haaraadha imalli isaa karaa jira yeroo gabaabaa keessatti guyyaa 15 kana keessatti maatii keessan isin raabsina sukkaara yoo barbaadan zayitii yoo barbaadan daqiiqii yoo barbaadan maatii keessan ollaa keessan hiyyeessaaf illee maatii keessan qofaaf osoo hin taane ollaa keessan illee niyyadhaati ergaa abaloo abaluudhaaf amma nanaaf ergaa jedhaati maatii keessaniif illee ollaa keessaniif illee ergadhaati sawaabatti argadhaan jedha yeroo rakkooti rabbiin rakkoo keenya nurraa baasu obboleewwan keenya yeroo gabaabaa keessatti rabbi nuuf galchu biyya kana biyya nagaa rabbi nuuf godhu mootummaa keenya mootummaa nagaa rabbi nuuf godhu mootummaa lammii isaatiif yaadu rabbi nuuf godhu mootummaa lammii isaatiif cinqamu rabbi nuuf godhu rabbiin waan rakkoo hunda kana nurraa jijjiiru rakkoo nutti dhufee kana rabbi nurraa haa baasu jenna hundumayyuu jaalala waliin rabbi nuuf kennu nama shakkiidhaan waliin deemu nama ati siyaasa kana deeggartaadhaan wal ajjeesu wal barbaadu ijaamaadhaan wal ilaalu osoo hin taane rabbiin nama yaada walii hubatee waliif galee biyyoo fi jijjiiru biyyoo fi guddisu nu haa godhu biyyi keenya baay'ee biyya silaa guddattee yeroo gabaabaa keessatti